tokko garaana nyaatte wallaahi wajjiniin boohuu fi imimmaan ija na guggute daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya yeroo isheen akka itti ilmoo liinaaf itti qabdee wajjiniin boosu ilmoo kiyya fakkaata jettee yeroo isheen wajjiniin boosu hedduu tokko wallaahi garaana nyaatte dhugaa rabbii dubbachuu fi hedduu tokko garaana nyaatte maaliif ishee waan kana waan gochaa jirtu beettee godhaa hin jirtu edaa'e wallaahi subhaanallah faayyoo rabbi si haa qajeelchu. Salaamatan dagannee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota kabajamtoota hordoftoota kiyyaa jirra jirtu baga jiraatanii isaa kana keessa akkamii nagaa qabdanii fayyaa qabdanii alhamdulillah rabbil alamin nagaa kiyyaa har'a gaheetiin jira shukuriin rabbiin badinii kanarraan nu ga'ellee rabbumaa sichiillee rabbumaa tarkaanuu qaba jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa bakka isin jirtanitti nageenyi rahmaan isin bira haa jiraatu isiniin jechaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa hedduu isin jaalladha hedduu isin kabaja. Subscribe naaf gootanii asiin nageessanii kuma tokko nagashitanii jirtanii hedduu tokko naaf galatoomaa isiniin jedha anaaf kuma tokko nagashuun keessanii haarawaa waan ta'eef akka nama kuma dhibba tokko galee gammaduuti jechuudha kuma dhibba tokko galuuf illee isinumaan qabaa rabbii gaditti abdiin kiyya isinuma inshaallah bakka hiriyoonni kiyya gahanii yookaan immoo obboleewwan kiyya gahanii gammadan illee hinuman gahan jedha inshaallah yoo rabbi na gargaaree yeroo kuma dhibba tokko seenee jedhu ammoo kan ofii kiyyaaf hafilaa godhee keeka muruu miti isiniif hafilaa godhee keeka mura inshaallah rabbiin na haa gargaaru rabbiin ittiin na haa ga'u isin daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa du'aa naaf godhaadha subscribe keessan illee na cinaa dhaabbadha isiniin jedha hedduu tokko naaf galatoomaa isiniin jedha akkasii daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa har'a maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu har'a wanni na fidee wallaahi mucayyoo liinaan harkaa qabdu kan liinaa walii wal diraraa turanii wal rakkisaa turanii liinaallee rakkisaa turte ilmoo liinaallee hedduu tokko rakkisaa turte jechuudha iseetu na fide har'a maaliif jennaani hedduu tokko garaana nyaatte wallaahi daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa yeroo isheen akkasitti mucaa liinaa yookaan ilma abdallaa fi qabdee wajjin boossu hedduu tokko garaana nyaatte anillee wajjiniin boo'uu fi imimmaan ija na gugguute jechuudha wallaahi maaliif isheen jaallatteeti miti waan ta'utti jirtu kana jaallattee gochaa hin jirtu jechuudha maaliif ree isheen dhamaateeti akkuma abdallaa fayyaduu dhamaanii duraanii dhamaanii ilmaan isaallee abdallaan kun waan godhaa jiru ture argitanii jirtanii walumaan agarre jechuudha isheen illeen akkuma kana illaanuu ilmoon qabaa jettee ilmoo kiyya natti fakkaataa jettee mucaa liinaaf itti qabdee yeroo isheen boosu hedduu tokko garaa nama nyaatti wallaahi edaanuu ishee waan taate akkasitti liinaallee ilmoo liinaallee dararaa turte jechuudha Yuusuf illee akkaseen barbaadaa turte argitanii jirtanii hinumaayyuu liina hin beektu liinaan illee na beektaa guuseen jettu inuus hin beeku jettiini faayyooni guyyaa tokko agarteetti mucayyoo kana waan goote abbaa manaa ishee ilmoo ishee wallaalchifte jechuudha ofiis wallaalte namas dhamaaste namas of wallaalchifte akkan taane goote jechuudha faayyoon rabbi see haa qajeelchu illee rabbi haa fayyisu inshaallah isheen illee gama fayyinaa deebitee jirti amma ammoo liinaanii hedduu tokko galatoomi liina siin jedha mucayyoo kana akkasittiin atilleen waan irra jiru irraa yaaftee bishaan quraanaatti naxxee yaaluu keetiif hedduu tokko galatoomin siin jedha wallaahi akkuma jettee ji'i ramadaanaa ji'i rahmataa yookaan ji'i dhiifamaa baatii ramadaanaa as deemaa jira kan wal miidhullee kan wal miidhee wal nyaatee yookaan immoo wal baddalaa jiru yookaan immoo wal miidhaa jiru inshaallah akka ji'a ramadaanaa dhufaa jiru kana sababeeffatanii gama rabbii deebi'an illee abdii qabna daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa du'aa haa goonuu fi wallaahi hedduu tokko garaa nama nyaata edaanuu namni kun hundi jaallatee kana godhaan jiru feesal sunillee jaallatee waan kana godhaa waan jiru natti hin fakkaatu innillee dhama'ee jira ammaaf immoo harka Yuusuf galee jira Yuusuf illeen aariidhaan akka miidhee jiru argitanii jirtanii mataa isaa keessa burussee dhiigarra yaasee aariidhaanii namni gaagaaf aaru waan godhu hin beeku garuu inni akka aariitti qabuttiyyuu hin miine daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa rabbiin irraa eegee jira jechuudha feesalis jaallateetii miti innillee wal'aansa barbaada innilleen akkuma kana bishaan quraanaa itti naqanii quraana rabbii itti qara'uu barbaada namni edaayinuu wal balleessee jira akkasii daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa hedduu tokko garaa nama nyaata wallaahi isheen abbaan manaa kiyya hoo jettee hogguu gaafattu hedduu tokko garaa sin nyaatu ilmoon kiyya hoo mee jettee hogguu gaafattu hedduu tokko garaa nama nyaata wallaahi maaliif idaaseen amaateen jaallannee wanni kun namni waa jaallatee nama miidhu daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa isheen ammoo akkaseen gara laafetti yookaan nama gaarii taate yoomin argee gaafuma jalqaba liinaan faan akkasitti dhamaanii abdallaan dhamaasee ilmaan liinaa ofitti qabdee
yeroo tokko ilmaan liinaa dhukkubsattee turte na fakkaate akkan arge viidiyoo irratti adda baafadhu baadhullee mana yaalaa geessee ilmaan kana yaalchisee ilmaan zambii hin qabanii jettee irraa haasaa turte Ferseen kuni maqaan seellee naaf hin galu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Yeroo sanayyuu nama gaarii natti fakkaatte gaafa isiin immoo as galagaltee liinaaf galagaltu mucoon kun maal taatee waan jedhamu tokko yaadaa ture jechuudha. Garuu isiin jaallatteeti miti illaanuu faayyootu liinaa galagashe jechuudha. Akkasii liinaatti galagaltee liinaa miitu kan godhe ammoo deebitee ammas ilmaan see wallaaltee abbaa manaa see wallaaltee mana see wallaaltu kan godhe faayyoodha jechuudha. Faayyoodha illaa wanni jedhanii nu hin jiru. Inshaallah iseellee numa fayyiti wanni jennuun du'aa'ima gochuu malee wanni biraan hin jiru. Rabbiin isee haa fayyisu iseelleeni. Wallahi hedduu tokko garaa nama nyaata, hedduu tokko garaa nama nyaatti. Gochummaan isaa warra godhuu jiran kuni hedduu tokko garaa nama nyaata. Bakka biraadhi isaa Fatiyaa jaartii Bahaar birallee seenee jira wanni kun akka seetti abbaa manaa see kabajuu ni beektanii warri hordoftoonni Fatiyaa fi Bahaar jechuudha. Iseen illeen akka nama xiqqoo sammuun tuqame yookaan immoo abbaa manaa see akka itti jibbaa jirtu argitanii jirtanii. Daa'imman hunda wal miidhuutti jira jechuudha. Miidhaan Yamanii keessatti hedduu tokko babal'atee jira daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ammoo Rabbiin dandahaadhaa siirii waa jedhamtu kana Rabbiin nurra haa balleessu, Rabbiin nurra haa fageessu. Siiriin silaa shirkiidha, Rabbii bira waa qabuudha. Nama Rabbii bira waa qabu Rabbiin hin taasisini. Waan liinaan jette faayyoo ni fayyifannaa fidinaan jedhanii fira fakkaatanii na fakkaata akka jette duratti akka dubbattetti. Fira kiyyatutu hin fayyifanna naan jedhee jettee ogguu dura Yusuf harkaa baaste. Isaan ellaanuu duraanuu isuma harkaa baasuuf jecha jechuudha kan isaan fala kana hunda yookaan immoo mala kana hunda malanii akka liinaan harkaa fuutu godhanii nuti hundi liinaa irratti duulaa turre jechuudha. Liinaan immoo amma akka haasoftutti silaa isaanuu na miidhuuf jedhanii faayyoo akka Yusuf harkaa baasu godhanii faayyoo yeroo Yusuf harkaa baasu ana argan fuudhee galee immoo bofa taatee nurkaa baate taatee hin beekne jedhanii na kijibanii edaa isaanuu na miidhuu yaadanii jettee haasofte viidiyoo keessatti. Nuti hundi jechuudha liinaa situ harkaa baase ani nama biraa dhiisaadha keessaan naqee kunoo faayyoo baastanii Yusufii waan godhaa jirtu agartanii jedhee barreessee ture. Ilaaltee ma'uste jechuudha. Edaa iseen jaallattee harkaan baane yookaan immoo jaallattee gadi hin dhiisne. Isheen akka baatettuu baate ammallee alhamdulillah rabbil alamin akka rabbisee qabettuu qabamte. Kanaafuu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa wallahi Ferseentu garaana nyaannaan irra viidiyoo irraa waraabe du'aa haa goonuu fi ilmaan seetii rabbi walitti haa deebisu mana seetii illee rabbi walitti haa deebisu amma alhamdulillah isee illeen gara fayyinaarra dhuftee jirti of beettee jirti of bartee jirti kun yoo maali jettee siirii isee keessaa ba'e hunda kuni maali eessaa ba'e kuni jettee gaafachuutti jirti. Iseenuu maaltu mudhii na hidhee jettee subhaanallah waanuma godhamte iyyuu hin beektu jechuudha iseen. Ilaanuu seen faayyoon nama akka waan nama dawaa dhukkuba fayyisuu fakkeessitee nyaachistee natti fakkaate akka liinaan haasoftutti garaatti nyaachifte akkuma keeriyaa garaa nyaachiftee rakkisaa turte sanatti garaatti nyaachifteen si'a akkatti kun abbaa manaallee wallaalchiftee ilma wallaalchiftee mana isee wallaalchiftee guyyaa kam akka manaa baatellee wallaalchiste. Rabbiin isee haa qajeelchu yaa faayyoo rabbi isee haa qajeelchu. Felsinati immoo Rabbiin baga si fayyisee Rabbii waa beekaafiyyuu geessee mana liinaa si geessee fayyina kee Rabbiin nu agarsiisuuf deeman si'a. Wallahi Rabbiin gaafa waa gochuuf ka'u kun fayyakuuniin godha. Gaafa waa ta'u gochuu ka'u kun fayyakuuniin godha. Rabbiin akka namaa hin jarjaru. Akka keenya kana waan godhe tokko Rabbi hin diigu hinuma godha goonaan hinuma godha. Akka keenyallee Rabbiin sabrii hin dhabu jechuudha. Rabbiin sabaraadha obsaadha waa hundayyuu Rabbiin keenya gaafa hojjete hojjeta malee akka keenya jarjaree amma ijaare amma hin diigu jechuudha. Kanaafuu Rabbiin guyyaa isaa eegee sa'aatii isaa eegee yeroo isaa eegee Ferseniin mana liinaa geessee akka Rabbi isee fayyisu kan godhe Rabbi tokkicha jechuudha. Akkaseen fayyitu akkaseen obbeettu akka siiriin kun irraa yaa'u kan godhe Rabbi tokkicha jechuudha. Nuti hundi sababa malee waa ta'u gochuu hin dandeenyu. Dawaa waa hunda sababa malee waa ta'u gochuu hin danda'u jechuudha. Sababeeffannee Rabbiin keenya irra gargaarsifannee yaa Rabbi dawaa mana kimitii fudhannu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa yoo yaa Rabbi dawaa naa godhi jennee gara Rabbii deeffanne malee dawaan harka namallee dawaa miti. Yoo Rabbi dawaa namaa godhe dawaa taate jechuudha. Qoricha namaaf ta'a jechuudha. Kanaafuu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa
har'a felsen walni sababa godhe rabbiin mana liinaa geesse fayyina see barbaadeeti rabbiin akkaseen fayyite ilmoo see beette abbaa manaa see beette bakka jirtu obbeettu kan godhe rabbi tokkicha jechuudha. Kanaaf iyyuu ammallee rabbiin kan wal nama miidhaa jiru kan ummata miidhaa jiru siiriinis ta'e humnaanis ta'e birriinis ta'e waan fedhen iyyuu rabbiin sababa godhe isaan haa qajeelchu jennee du'aa goonaa fi silaa nuti du'aa malee waan goonuuf hin qabnu. Akkasumatti ammallee Yuusuf illee eenyu gaafeesaliin qabee harkaa qaba waan ta'eef isallee rabbiin akkuma fersemiin yaadate kanatti ifa magaadaawwatotaaf kabajamtoota kiyyaana an maqichinaaf hin galu akkuma isee yaadate kanatti rabbi isallee yaadate gara fayyinaa isa haa geessu jenna. Du'aa goonaaf inshaallah biidinillaahi taala fayyina isaanii hunda rabbi nu haa agarsiisu isaanii toobbatee gama rabbii deebi'ee rabbi nu haa agarsiisu jenna daawwattotaaf kabajamtoota kiyya. Aga video biraa walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Olmaa gaarii naaf qabaadhaa.